Qeyroo fi qarree rabbiin rooba qofa samiirraa buusa. Gartee jaartiin lafarra jirti dubartiin fuudha dhiisaa janajjanaa fuudha. Du'aas ni eeydan fuudhaas numa eeydan du'aas numa sodaatan. Salaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum. ግራ ቀኝ osoo ilaalin eessa geenne haroo geenne. Haroo itti geennu misaan kan nu angabaggabe dhugaa isin hin jedhan rahaabiin kokkee nu galte. Achi nuti fillaagotiin kenna bakka nu ga'e jennee dastanya akkuma bakka kana arrafneen makiinaan sibbir. Makiinaan sibbir jedhee addaan caccabe kana biloonii suuqii ijaan daandii isiitiin irra deemnee yeellam kadhaa nu marti yeellam akkas jedhee ofirraa nu abbaarraran. ከዛ maal goone masjiida deemnee du'aayii lammannee warra ulamaa asiitiin illee du'aayii nu godhaa jedhanii eegaa salaat keenya carrasnee booda deebinee adaarii gaafa ሁለተኛ ቀኒ as bulle gibriin bulle achi yoo kaanu amma baankii waliin deemnee mee dhimmi baankii waan nu mudate waan nu aggaxame aggaxamii kana uummataaf asalaallafame. Baankii eega dhayne waa guddatu nu gaxxame. Gixximii guddoo qabna. Makiinaa shufeerii shufeerii makiinaatti dawwalallee maal nuun jedhe mallaqa illee ani saantimii ijji ba ijji barbaadaa nuun jedhe. Birrii Baankiin as talaallafuu fudhanaani birrii ijji ba ijji barbaada malee ani baankiin naan as talaallafinaa jedhe. Eegas tasallafnee bar fiddaa argine limmanaa meeqaan. Lammanaa meeqaan? እንደውም ክፍያ አንፈጸምኑ nuun jedhanii. Warri baankii. Warri baankii እና nuti እንደ ኦሪidha. Abbaan akka barbaadetti guddaa yoo faffacamachuu danda'a jennee rabshaa kaafnee dhugaa rabbi dubbachuuf isin fa'aa baay'ee tan adda addanii bar. Anatu isin kalakkale malee dhugaa niddeessa ajaa'ibaa kanaan. እና maal jennee irratti wanni goone beektan farramne beektaa? Dhimma bakka guddaa'in kun tamalakkatu ummata hiyyeessa san chiggiranyaa san biraan geenne nullee itti as rakkabnee deebina kan jedhuun ejjennoo Afasaasamnee fi biraa deemne. Ejjennoo kennu kan aqwaamii kenna astakaakkallee dhugaan siin jira miti wanni fedhu bakka kana nu aggaxame duubatti tamallisuun hin jiru jennee. Waa maraafuu garuu amma makiinaan nu dhufaa jira fe'achuudhaaf qophiirra jirra jechuudha. Amma cinatiin kun qoqqoo cinatiin kun wayita makiinaa kanarraa kan galabbatan sa'aatii hedduu እንደገና xiraatii hedduu waan barbaaduuf maal nu barbaachisa nu tigistii nu barbaachisa. Tigistii dhaan teennee eeyna nagaatti. Ciao. Sitti kenne yaa Rabbi, sirra of kenne yaa Rabbi, irkooteenna hoo yaa Rabbi, mala kenna hoo yaa Rabbi, ija teenna hoo yaa Rabbi, gurra kenna hoo yaa Rabbi, akka taa'u kanaa milkaa'u malee galini yaa Rabbi na gammachiisa. Qadiin gata bahee dhufellee haa milkaa'u yaa Allahu. Ta'ambi summaanitti jarti ilaaluu dhuftallee haa milkaa'u yaa Allahu. Lafa nama keetta si amanuu dadhabne yaa Rabbi lafa nu kare. Maqaa kee qabna siin nu hima yaa Allahu. Warra diinaati nuun jedhaa jira yaa Allahu. Islaama nuun jedhaa jira yaa Allahu. Osoo ambillee nullee islaama ofiin jennu taarkaan salphinaa nutti maxxanini yaa Rabbi nu dhagahe. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahe. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahe. Keenyaa jirra yaa Allahu. Naayiroobii jirra yaa Allahu. Hawaasa laa ilaaha illallahu Muhammadun Rasuulullaahi walii jirra yaa Allahu. Isinii dhagahee deemaa addaan galaa yaa Rabbi nuun jedhe. Baate haajaa teessa yaa Rabbi nuun jedhe. Ta dhiiraa baatee ta dubartii nafne ta dubartii baatee ta dhiiraa nafne yaa Rabbi ati nuun jedhe. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم يا ربي أتي نون jedhe. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم يا ربي أتي nuun jedhe. Waliin nu deeme yaa Rabbi waliin nu deeme. Waliin nu deeme yaa Rabbi waliin nu deeme. Dhiiraa dubartiidhaan maqaa fi maqaama yaa Rabbi nu gahe. Jaziiraa Arabaa keessatti ilmooleen teenna miidhama guddaa keessa jirti furmaata ajabaa yaa Rabbi nu fidi. Shayaaxiin Yahudaatii fi Nasaaraa dubartii teenna ta hijaaba adaba itti hin dhabini yaa Rabbi nu gammachiisa. Ta isaanii qaata sareen harraabattee geessite yaa Allahu. Ta isaanii qaata sareen moggifatte yaa Allahu. Ta isaanii ilma dhaluu dhiiftee saree horti yaa Allahu. Biyya tana qola keessaa baasuuf yaalanii yaa Rabbi quwwaa itti deebisi. Quwwaan isaanii haa jiru kenna yaa Rabbi irra nu oolchi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Ummata keenya jalaa karra bananii guuruu kana. Yoo pilaanii wahii baasanii jiraatan illee pilaaniin isaanii faallaa itti haa deebi'u yaa Rabbi nu dhagahi. Fir'auna gaafa Muusaa guddisee yaa Rabbi naa godhi. Fir'auna gaafa Muusaa guddisee yaa Rabbi naa taasisi. Minaanii yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Saanaa kana nama dhibee himataa jirutu jira yaa Allahu. Nama hanqina iimaanaa himataa jirutu jira yaa Allahu. Nama diinatti qajeeluu dadhabe ibaadaa dadhabe jechuu qalbii yaadutu jira yaa Allahu. Haajaa maraata dhaqqabnee fi hanqannallee sitti kennine yaa Rabbi nu gammachiisi. Argataa yaa Rabbi nu galchi. Argattanii deemaa addaan galaa yaa Rabbi nu jedhe. Argattanii deemaa addaan galaa yaa Rabbi nu jedhe. Harka kee jira meeshaan Oromiyaa fi Itoophiyaa yoo na achi itti haa godaananii yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin. Jira hin nyaachifti moo hin nyaachifti moo sooma baafti. Warri mazhabni hedduu ima nyaachifti iyyuu jedhe. Warri sheekonni bebbeekamoon ulamaa'iin bebbeekamoon wallaahi ima nyaachifti jedhee alaa kulli haal alaa kulli haal akka kiyyatti warri sheekon lollee waan dubbatame qaba abbaan zakiiraadha. Laakiin ima soomutu soomumatu afdala jedha. Laakiin daliilli hin jiru ka soomtu jedhullee. Laakiin omooma irra hirkatanii warri soomaallee ka nyaachisu jedhullee omooma irra hirkatee soomuma bareeda. Akka kana. Dubbumatti isaan san gadi isinii qabuuf amma anis Akkas. yeroo hedduu masgiida keessatti ka'aa oolti Sheekh Bashiiris deebisaa oolanii ulamaa hedduunis yeroo gaafii fatwaa fi akkana sheekootii waliin hojjechaa turre gaafiin kun hedduu deddeebi'a. Sanuma Naam. waliinuu akkuma isin jettan kana sirriin akkanuma gaafiin tun bara hunda gisee ramadaanii dhiyaatanii ni kakkaati. Booda Akkana. isuma tanaaf haffazuu nu dirqamaan amma Ustaaz Hamzaas Hamzaa Hassaniis Sheekh Jaabiris waan kana akka inni naaxeenaa goonee afaan irratti deebisuun danda'uun barbaachisaadha jeetiin amana. Ramadaan hunda gaafii deddeebi'u. Abboo olamaa biraa Masalaa guddoo namni kitaaba itti fattashee maktabaa bulee innaatee nama naa goote deebiteeti. Ammoo Sheekh Naasirii kana booda sineetta. Maal godhaa manaasirii bitadheree maal godhaa manaasirii bitadheree manaasirii galgala maal laalaa bularee kitaaba eege dubbiin haadhaa innaatee hinaa taate. Qobli qobli sheekhaa roobii qonnaatee jira. Qur'aana irraa Akkam siin taane akkam siin taane akkam siin taane inna aaxeenaa yoo tana yoo tana osoo ijoollee tafsiira barsiisu inna aaxeenaa qofa tafsiira isaa yoo akkam xiqqaate waraqaa 30 ol 40 ol dubbise inna aaxeenaa qofa tafsiira isaa inna aaxeenaan tafsiirri isaa namatti bashiika inna aaxeenaa laafaa seetanii isin. Wallahi jaba wallahi jaba bara tafsiirri jabaadha namni akka tafsiiruu karaa namni tafsiira karaasisu jedhan ulamaa'ii wayita tafsiira karaasisan maal jedhan beeytanii nufassir kalaama rabbii kana hin fassarra alaa qadri qadrii maal irratti qadrii dandeettii ilma namaa irratti beekumsa xiqqoo rabbi nuu kenne nuti beekumsa xiqqoo qabna dandeettii keenna irratti fassarra yaa rabbi nun qabin argitee tafsiir tafsiira qaraasisuuf namni naawwii sarfii balaagaa mantiqa usuula fiqii qawaa'ida yoon qara'in wallaahi nama dhiba maaliif jennaan akka nama karaa shookaa keessa deemee ofii shookaa beeytanii namni shookaa hin nyaanne jira yoo shookaa takka muradha jette qoreen asii si waraantu asii loo jette akkana jette asii loo jette qoreen jira laakiin Diinii jechuun eetiin shookaa san murachuudhaaf shookaa san murachuudhaaf qorema takka hirkattee hima muratte warri namni tafsiira godhullee yoo asiin asii warra balaagaatu si qaba asii warra sarfiitu si qaba asii warra nahwiitu si qaba asii warra usuulaatu si qaba alaa kulli xiqqoo waa butachuun barbaachisa waa butatte jedha abanni mararraa xiqqoo akkana jettee kalaama rabbii fassaruu malee kaaka kiyyaa kun kalaama rabbii maal fassara laa ilaaha illallah kaaka kiyyaa kun innaa ta'inaa miti waan innaa ta'inaa gadi aayaa macarrashaa irra jirtu san fassaree hin danda'u wallaahi akka kana hangaruu har'a isin arguu tasna jedhe Hamzaa Sheekh Jaabir Hamzaa Hasan Jaabir Umarul Faaruq akkattan dasna jedhe abboo azaanaa jiranii abboo walla akka waan dhiyana nyaadheetti gammadu. Inshallah ni baana. Akka waan dhiyana nyaadheetti gammadu. Turi azaanti nu bira. Maasha Allah. Sheekh Roobee yeroo hunda waan takka taniin irra bareen qaba. Amalli isaa maali? Hoggaa inni dura sisseenu takka salaatuuf deema. Takka azaana itti gaa wobba takka itti gaate hoggaa inni laayivii seene hunda waan kana nu malaalaa isin. Akkas Jaabir kiyya hoggu takka ni dubbatta. Tiyya tareefu karaa narraa qabdan hin irraanfatinaa gaaliqiin isin irraa qaba. Eeni jirti. Hin irraanfatinaa. Silaa gartee addunyaa tanarraa ani deemee rabbiin deebi'uu takka chaansii naaf kennee jecharraa boodaa maal jettanaan jee wallahi jecha tokko qofaan jea. Laa ilaaha illallah. Sheekatti waa dhaamadha akkan jennu. Sheekatti waa dhaamadha akkan jennu. Rasulullah. Laa ilaaha illallah. Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silaa deebi'uufiin deema. Jechi irraa boodaa kaniinan barbaadu maali? Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illallah. Dakhala aljanna. Dakhala aljanna. Dakhala aljanna. Hasan al-Basri. Hasan al-Basri waan jedhe Hasan al-Basriin bakka kanatti namni aakirri isaa laa ilaaha illallah jedhe jannata seena jechuun in amila bihaa jechuudha. Mujarrada laa ilaaha illallah hin ta'u. In amila bihaa yoo sanit dalage jecha laa ilaaha illallaan dalagaa barbaachifte in amila bihaa jechuudha. Mujarrada dubbachuutii miti. Furtuudha jedhan laa ilaaha illallaan furtuu jannataati. Furtuun tuni barrii tokko banatuuf namni furtuu yoo harkaa dandi ooyte yoo dandi ooyte ilkaan irraa nyaatame namaa bantii barriisan hin bantu. Hin bantu. Kanaaf furtuun tuni. Ni hunja'u bar sheeka. Nama gadi Jechummaan sanuu laal guddina jecha kanaa laal laal laal. Anaa fi uummata asirra jiru hundaafuu kaasiin jirreefis Hamzaan dhiifama godhuu qaba osoo lubbuudhaan jiru ammaan tana. Yaa sheekh khalli dacnii wa sha'anii yaa bibi kiyya mee naa fi dubbitii waliin nalii si hafitadhu Ustaz Naasir kiyya. Maalak maal taate? Hamza kalaama sana akkasuma rabbi si haa godhu kalaama sana akkasuma rabbi si haa godhu kalaama sana akkasuma rabbi haa godhu. Guddina kalaama kanaa. Deebiin hinaan joytu. Deebiin hinaan joytu. Akira akkasuma rabbi si haa godhu Jaabiriinuu abbaa Jaabirii rasuulli rabbi waan jedhaniin dhageette. Amiin amiin. Abbaa Jaabirii abbaa Jaabiriin Abdallahi yaa Jaabirii yoo waasiimu bar bar rabbiin abbee qabrii keessatti dubbisee jedhanii bara abboo. Tamanni jedheen rabbiin abboo hawwi mee abbaa Jaabir maal hawwita hawwi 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 maal hawwita jennaan ol deebi'uu hawwa jedheen ol deebi'ee jihaadee gad deebi'u. Laaqana dabarsee jeen aayaa duraan dabarse. Jecha kiyya duraan dabarse namni daara akiraa dhaqe namni rabbii wal ga'e hin deebi'u jechuun duraan tarte. Kana jecha akkasanii ammuma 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 kinoo walitti haasa'aa jirraami yeroo qabna. Yeroo matana keessatti rabbi si haa tolchu Hamzaa kiyya nallee haa tolchu. Umarul Faaruqiin illee rabbi haa tolchu. Hamzaallee rabbi haa tolchu. Jaabiriin illee Naasiriin illee rabbi haa tolchu. Galakeenna rabbi haa tolchu. Ee wallahi nama asirraa nu martuu ni hawwina nama shahaadaadhaan galu rabbi nu haa godhu. Sheekh Roobee Keenya rabbi nu haa godhu. Nama hedduu zanni isinitti bade isinis anaas Laal mee hoggu takka haa sheekan keenya. Mu'arabii feetan sa isin hundinuu arabamuu feetani. Ayyee. Qalbii fira keessaniitiif rabbi rahmata haa godhuutii na dhaggeeffadhaa haa. Isma'uu barakallahu. Isma'uu dhaggeeffadhaa barakallahu fiikum. Hoggaa qalbii fira keessaniitiif rabbi rahmata haa godhu jiru namni kan biraa fudhate amiinuma jaa isin. Tanaaf namni kalimaan laa ilaaha illallah qalbii baatee arrabni dhugoomse dilii fedhe yoo dalagees gurra kee baniin caqase abbaay itti dalaguudha jechuun kalimaa laa ilaaha illallah rabbiin tokko qalbiin tee dhugoomsitee afaan kee keeysaa baanaan sii galee ni dilaawa ilmi namaa. Namni muslim muuminni zinaa ni godha. Ni hata, ni jeesa. Garuu immoo walaakin laa yakzib hin kijibu. Kalimaan laa ilaaha illallah Isiitu iddoo kijibaa hunda guuta. Mee hikmaa isii isiniif haa himu. Iddoo kijibaa qalbii tee keessatti isiitu guuta. Yoo hii si dirqanii dirqiin itti si geessite malee. Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi bareedaan ija kuulaa gaafa guyyaan qiyaamaa dhufe je'e rabbiin gabroottan kiyya kana keessaa gurbaa tokko guyyaa qiyaamaa qulqulleessuudhaaf jiraataa. Kadiliin isaa hoddommina dilii isaarraa hanga ijji isaa agartu. Gartee kitaaba 99 ka gartee guddina isaa haga ijji isaa agartu guddatu tokkichi kun hundi ka diliin guutame je. Dilii maal? Kijibuu, sinaa dalaguu, hatuu, diliin eenaa hunda keessa jira. Qadrii kalimaan tun qabdu dhagaye. Gabricha isaa yaa gabricha kiyya gartee isa kana dhukeesseetiti akka namni nagarreetti. Mee barreessituu malaayikaa tiyyaa tanaatu si zallame jedhan. Laa yaa rabbii kiyya nan zallamne barreessituun malaayikaa teetii tanamarra teessee barreessitu tun nan zallamne. Dubbo gartee dilii isaa hunda hoggaa ragaafirra bahee booda. Eeganni abdii muree qalbiin isaa cabxe booda. Fatukhraju lahu bitaaqa. Bitaaqaa xiqqishoo takkaa ol baaf. Laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi, bitaaqaa xiqqishoon tun kitaaba dilii gurguddaa kana biratti maal wal mizaanti jennaan Rabbiin fuudhee mizaanarra kaaye. Mizaanni guyyaa boru ol deema. Gizee kana gartee kalimaan laa ilaaha illallah bitaaqaa sanirra maaltu jira? Kalimaa laa ilaaha illallah. Kalimaa laa ilaaha illallah wajjiin wanni wal qixxaatu inuma hin jiru. Ta ilmi namaa yoo je'e ittiin milka. Hamza achirratti, Hamza bayaa jira. Hamza barakatu bayaa jira achirratti. Dubbadhu dubbadhu. Gaafii tokko achirratti waa deebisuu barbaade dhuga kalimaan bitaaqaan laa ilaaha illallah qabdu sun badii isaa mara ka akkasitti ammallee eessa dhaqa jedhee namtichi halaakame jedhee jedhu rabbiin baasaatii jedhee mazzanti. Eegaa akkana ta'e namoonni hedduun maasiyaa qaban rabbiin ni guba. Kama laa ilaaha illallah qaban gubatanii bayan. Kama maasiyaa qaban gubatanii bayan. Laa ilaaha illallaan sun maan mazzananii biree laa ilaaha illallah qaban yoo ka jedhan ta'e isaantu laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah tana waan hir'isu dalage hin hir'amti. Hin nyaatamti keessa hin nyaatamti jedhan. Laa ilaaha illallah tun hin nyaatamti. Namtichi achii sun rabbi zambii irra dabreef. Laa ilaaha illallah somaa jiru rabbiin zambii irra dabreef. Nama zambii dalage tokko yoo du'e rabbii osoo inni hin toobatin yoo du'e in shaa afaa anhu wa in shaa addaba yakuunu taata mashii'atillah. Jamaa mashii'aa jala taa yoo toobate yoo fedhe rabbiin hin azaba yoo barbaade irra dabraaf. Assalaamu alaikum jennee salamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salamtaa.